Barnoota keenya har'aatiin jecha afaan Oromoo sagalee sadiin kan ilaallu ta'a. Sagalee sadiitiin kana duras ilaalaa turreetu jirra. Kan har'aa wanti adda isaan taasisu sagaleen sun dheeratee gabaabbatee dhimma kana irratti xiyyeeffannoo hin qabnu jechoota kanaa gara dheerateen dheeressaa gara gabaabbatuun immoo gabaabsineetu kan nuyi dubbifachaa deemnu jechuun iskiriinii irratti isin argitan kun hundumti isaanii iyyuu yookiin gabaabaa qofa yookiin dheeraa qofa miti jechuudha. Sagalee isaan qaban sagalee dheeraaf gabaabaa wal keessa kan isaanii qaban jechuudha. Kungaa qoqqoodamaa sagalee isaanii agarsiisuu fi halluuwwan gosa adda addaa kana fayyadameen jira waan ta'eef akka salphaatti sagaloota kana waamtanii jechi kun akkamitti maal jedhamee akka inni dubbifamu salphaatti bira ga'uun baay'ee kan isinitti ulfaatu hin ta'u. Kana namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib taasisuun maatii ta'a. Onlaayiniin barachuu ni barbaaddu yoo ta'e gama iimoo waasaappii fi teelegiraamiitiin lakkoofsa kana fayyadamuun nuuf bilbilaa isiniin jenna. Viidiyoo kana laayik taasisnee haa eegallu. Jechoota kana waliin dubbisaa haga xumuraatti kan deemnu ta'a. O, Roo, Moo, Oromoo, Oromoo. Qaa, xaa, lee, qaxalee, qaxalee. Aa, daa, maa, adaamaa, adaamaa. Mii, soo, ma, misooma, misooma. Saa, gaa, lee, sagalee, sagalee. Amma gaafa dubbisnu kana ganaa saa, gaa, lee jennee tokko tokkoon dubbachuu nu gaafata jechuudha. Isa kana ija keenyaan eenyu akka taa'ee jiru sammuu keenya keessatti xumurree maal jechuu danda'uu qabna? Sagalee, sagalee jennee dubbisuu danda'uu qabna jechuudha. Hiriyaa, hiriyaa. Adaadaa, adaadaa. Sibiila, sibiila. Bosonuu, bosonuu. Gulufuu, gulufuu. Daraaraa, daraaraa. Sodaate, sodaate. Dabaree, dabaree. Bararii, bararii. Araara, araara. Qananii, qananii. Utaale, utaale. Qamalee, qamalee. Qaruuraa, qaruuraa. Maxinoo, maxinoo. Walaloo, walaloo. Dalagaa, dalagaa. Salaalee, salaalee. Jabanaa, jabanaa. Baraare, baraare. Meetira, meetira. Olaanaa, olaanaa. Ciniine, ciniine. Ilaale, ilaale. Gidiraa, gidiraa. Ilaaluu, ilaaluu. Fiigicha, fiigicha. Maamila, maamila. Haamilee, haamilee. Jeedala, jeedala. Finiine, finiine. Jaalala, jaalala. Alagaa, alagaa. Poolisii, poolisii. Gumaata, gumaata. Seexana, seexana. Baabura, baabura. Waamicha, waamicha. Zayitii, zayitii. Baabura, baabura. Weerara, weerara. Karoora, karoora. Kitaaba, kitaaba. Waraana, waraana. Heeruma, heeruma. Titiisa, titiisa. Finiine, finiine. Hariiroo, hariiroo. Goofaree, goofaree. Waraqaa, waraqaa. Sororoo, sororoo. Afoola, afoola. Hiriira, hiriira. Buufata, buufata.
diriiraa, diriiraa, gaagura, gaagura, qamadii, qamadii, hafuura, hafuura, dagaagaa, dagaagaa.